Waaqayyo isiniif haa ta'u akkam jirtu. Waaqayyoof galanni haa ta'u akkuma silaa beeksisanii maqaan koo Mazgabuudha. Mazgabuu Abdiisaan jedhama. Aastrii yookiin tiksee ta'een biyya alaatii hojjedha. Waggaa dheeraa erga yeroo boqonnee ijoollummaa mata durumatti kennee waggaa 30 ol tajaajileera tiksee ta'ee. Gara waggaa 17 hin taa'e gara alaa deemee gara Naayiroobiitti waggaa 2 tokko barachaa ture maastersii koo achi immoo gara Ameerikaa deemee waggaa 3 ture. Amma immoo gara Kanaadaadhaa gara waggaa 13 ol ta'e gara waggaa 14 garuu Waaqayyo na gargaaree biyya kanatti deddeebi'een waggaatti ji'a tokkoof barumsa kennaa. Barumsa waa'ee aarii to'achuuti kanan laadhu. Barumsi kun biyya kanatti baay'ee haaraadha. Anger management kan jedhu biyya garaagaraa naanna'een barsiisaa jira. Biyyi keenyas immoo kana baruutu irra jiraata. Barumsi kun gara muujjulii afuriitti bahee jira. Obboleessa keenya taarreedha. Yeroo biraa galmooftanii argachuu dandeessu. Umarratti sartifikeetii kennama. Egaa koorsiin afur dhumee booddee fudhatamaa yookiin immoo beekamtii kan addunyaa waan qabuufi isa kana karaa isaa argachuu dandeessu. Isa amma qeesii faan kutaa wangeelaa keessaa dubbisan irrattan gabaabaa erga dubbadhee booddee seensa barumsa kanaa isinii laadhee gara xumuraatti dhufa. Amma Maatiyos boqonnaa 13 wangeela Maatiyos lakkoofsa 36 amma 43 nu dubbisaniiru nu katabameera. Yeroo gabaabaa isaatti dubbachuun barbaada. Kuni iddoon amma gooftaa Yesuus Kiristoos itti haasa'e kuni Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 24 yoo ol deebine 24 amma 30tti Yesuus Kiristoos kan haasa'etu hiika isaa immoo godhatti kenneef. Fakkeenya Inkirdaadaa jedha lakkoofsa 24 kaanii yoo ilaalle. Yesuus ammoo fakkeenya biraa tokko isaanitti hime. Mootummaan Waaqaa nama sanyii gaarii qotiisa isaatti facaafatetti hin fakkeeffama. Yeroo namni rafuttis diinni namichaa dhufee inkirdaada qamadii keessa facaasee sokke. Midhaanichi guddatee ija erga godhatee booddee inkirdaadichis immoo mul'ate. Kana irrattis hojjetoonni abbaa warraatti dhiyaatanii gooftaa sanyii gaarii qotiisa keetti facaafte miti. Inkirdaada immoo eessaa godhate ree jedhanii. Inni immoo nama diina koo ta'etu kana godhe jedhee isaaniif hin deebise. Yemmus hojjetoonni nuyi dhaqnee isa akka arabnu barbaaddaaree jedhaniin. Abbaan qotiisichaa garuu lakkii inkirdaada utuu aramtanii isaa wajjin qamadii akka hin buqqifnetti dhiisa. Hamma yeroo midhaan sassaabamutti lachuu walumaa wajjin haa guddatanii. Yeroo midhaan sassaabamutti warri sassaaban dura inkirdaadicha buqqisanii akka gubamuuf bissiitti akka hidhaniif qamadicha garuu gombisaa kootti akka dhaanaaf sassaabaniif ittanii maadhee madhaa jedhee isaaniif deebise. Waaqayyo sagalee isaa nuuf eebbisu. Amma Yesuus Kiristoos inni iddoo kanatti haasa'etu uummatatti haasa'a. Inni fakkeenyaan barsiisaa. Fakkeenya 30 oliin barsiiseera. Bartoonni nuu hiikii maal jechuu barbaadanii ni gaafatan. Inni godhatti amma haasa'an hiika isaati. Ni lakkoofsa 36 ka'ee amma qeesii faan dubbisanii hiika isa olii kanaati. Yesuus Kiristoos fakkeenyi inni haasa'e ofuma isaatii hiika. Nu hiika biraatti hin laanne. Eessarra jira miiniingiin isaa jechi sun hiiki isaa iddoo kan duwwaa jennee barbaanna malee hiika biraatti laachuu hin dandeenyu. Kanaafitu gooftaan gara gadiitti fakkeenyi Yesuus wal makaa yookiin immoo wal xaxaa miti. Kaleessammaa macaafaa obboleessa keenya taarree eebbifnee Waaqayyo isaa eebbisu baay'ee naman jaalladhu baay'ee naman kabajuudha. Waaqayyo laayibireerii godheessinii kaa'ee egaa tarii yeroo namni naa bira jiru raajiin biyya isaatti uffatamaa jedhamaa namaa galuu dhiisuu danda'a. Tarii yeroo biraa yoonni gara keenya dhufe namaa galuu danda'a. Kanaafi diraamaa tokkotu ture. Diraamaa sana abbaa fottoksaa waan tokko hiikisaa nuu galuu hin dandeenye garuu baay'ee nama kofachiisa. Aanaa galuu hin dandeenye iddoon kan jedhamu. Obboleessa cimaa tokko inni bira jira. Anuma naa hiika naannaan dhiqifamne badaa. Inuma hiika akkas jedhee immoo garuu
jedhanii yoo nu hiikan malee anaa galuu hin dandeenye jechuu barbaade. Naa tokko tokko fakkeenya yookiin namni dhuunfaa dhiyeessu namaa galuu dhiisuu danda'a garuu baay'ee nama kofachiisa. Itti galee laachuu kooti. Waaqayyo isaanii eebbisu garuu yoo as jiraatan yeroo biraanaatti manii kasanan barbaada. Kan Yesuus Kiristoos garuu hiikisaa chuma jira galanni isaaf haa ta'u. Kanaafitu maal jedhee waan haasa'u hundumaa amma fakkeenyaaf Maatiyus boqonnaa 5 amma boqonnaa 7tti golden rule jedhama. Baay'ee iddoo gooftaan ofii keenya wajjin namaa wajjin hawaasa wajjin jiraannu iddoo gooftaan hiikee barsiise. Gaafa dhumarratti garuu akka jedhe namni dubbii koo dhagayeetti jiraatu akka nama mana isaa dhagaarratti ijaare. Namni dubbii kootti jiraanne akka nama mana isaa shawwaarratti ijaare. Kun ijoolleen Israa'el yeroo bonaa mana shawwaarratti ijaarratu. Seenaa sana yoo dubbisan maaliif akkanii qurxummii qabu naannoo sana jiraatu waan ta'eedhaaf ji'a 5 booddee yeroo bokkaan nuuf qilleensi nu ofiin diiga. Ifaadha jechuu kooti waan isaan jiraatanii. Manni dhagaarraa garuu mana isaan jireenya keessa jiraatanii akkuma mana kana dhagaan ijaaru. Dubbii gooftaa Yesuus yoo dhageenye jiraanne akka mana jireenya keenya kanaatii edaale. Yoo garuu ittiin jiraanne immoo yeroo dhumaaf jeeraa booddee akka diigamtuutii jedhu guyyaa guyyaan kan isaan jiraatanii. Amma waa'ee kirdaadaa kana gaafa laallu yeroo biyya Israa'elitti qamadii facaasanii toshaa warri jedhan ati toshatti isa dha'u beektu jechuudha. Toshaa warri jedhan dhokataniitu halkan dhaqaniitu dara keessa facaasu nama jibban. Beekamaadha jechuudha isaanii waan isaan guyyaa guyyaatti jiraatanii. Kanaafitu amma hiika isaa godhatti gaafa ilaallu Yesuus Kiristoos mootummaa Waaqayyoo bal'isuuf dhufee ijoollee Waaqayyoo walitti qabee warra fayyan warra samanan walitti qabe. Diinni immoo dhaqee ijoollee kan mataasaa keessa facaase. Isin galee inkirdaadii amma saansilee kanitti wangeelli keessanii kanuma dhabde jechuudha kun dhageenya tokko. Inkirdaadichi maal jedhaa ijoollee seexanaatii jedha ijoollee hamootaatii jedha. Qamadiin immoo ijoollee mootummaa Waaqayyootii jedha. Amma egaa qamadii fi inkirdaadii waluma keetu gubbaa mataarraa jalqabee denominationii dirijjitii mawaaldaadha jedhee jiru gubbaa mataarraa jalqabee amma godhaatti jira jechuudha. Anto wanti biraan hin jiru. Raajii dhugaan jira, raajii sobaan jiru. Tiksee dhugaan jira, tiksee sobaan jiru. Amanaa dhugaan jira, amanaa sobaan jiru. Kan Waaqayyoo jira, kan seexanaa jira. Amma jara kanatu waluma kee jiraa jira. Diinni mana Waaqayyoo ijoollee Waaqayyoo balleessuufitu kan saafine keessa facaafatee jira. Egaa erga ta'ee tajaajiltoonni kaanii buqqifnaa jedhan lakkii buqqisuun firdiin kan eenyuuti? Kan Waaqayyooti. Qamadiin ija godhate akka qamadiin ija godhanneef kan inni keessa faca'e. Akka ija laanne ija gaarii laanne kana garuu guyyaadhumaatti an ergamoota koo ergeen buqqisaa yoo hin buqqifnettanii kaatanii maaltu ta'a qamadiitu duukaa buqaa. Kanaaf isin dhiisa garuu qamadiin isin qindaadis maaliin beekama ijaan beekama. Amma sanatti buqqisuu keessan miti ijoolleen Waaqayyoo ija gaarii godhatu ijoolleen seexanaa immoo jaamaa godhatu. Eessa jiru waluma kan jiru iddoo hundumaa kun maal ilaalla Waaqayyoo si jalaala. Ijoollee Waaqayyoo si jalaala warra ija gaarii godhatan Waaqayyoo nu haa taasisu. Inni kun asumatti gaarii yaada. Annee macaafa keenyaa keessaa iddoo tokko firii gabaabaa sana haasa'a maaliif yoo hunda isaa haasa'e gaarii siin ta'u macaafa keenyaa boqonnaa 18 lakkoofsa 19 hamma 21tti kan jiru dubbisa. Akkuma baa keessa jechuudha. Macaafa keenyaa boqonnaa 18 lakkoofsa 19 hamma 21 akkas jedha. Obboleessa gufatu deebisuun mandaraa marsaa qabu caalaa namatti hin jabaatu. Wal loluunis akka danqaraa sibiilaa isa ittiin karra dallaa dhagaa cufaniiti. Namni ija wanta gaariin inni afaansaa keessaa ba'u godhatuun hin quufa. Dubbii arrabni isaa dubbatuunis arraa hin ba'a. Duunniif jireenyi aboo arrabaa jala jiru warri isa jaallatan ija isaanii nyaatu. Alanni Waaqayyoo fakkaata. Duunnis jireenyis aboo arrabaa jala jiru. Kanaafi jecha dubbatuun namni jireenyatti jiraachuu danda'a. Jecha dubbatuun immoo namni gara du'aatti deemuu danda'a.
eebbaaf abaars yookiin immoo du'aaf jireenyi aboo arrabaa jala akka jirutu dubbata. Keessumatti egaa namootas gaggashaan bara kana addunyaa irratti kan jireenya namaa fixaa jiru aarii. Yeroo aarii ilaallu akka salphaatti ilaalla. Hin aariin jenna yeroo baay'ee. Hin aariin namaan jechuun akka kootti biraa hin aariin namaan jechuun dogoggora. Aarii namaan jechuun immoo dandeenyu ofiinu namni hin aara. Aariin immoo seexana biraa miti. Aariin miira. Akkuma gammannu, akkuma immoo gaddinu, akkuma immoo kolfinee qabannu, akkuma kana immoo aara. Hin dhufa jireenya keenyatti aariin. Garuu aarii sirriitti qabannu yoo taane seexanitti gargaarama. Maaliif waan yaada foonii ta'e hundumaa sirriitti qabannu yoo ta'e itti gargaarama. Aaruun garummaan qabu. Aarii kan inni gadhee ta'u yerootti nuti waan hin taane haasofnu. Amma namni naarra hin jiru. Jireenyuma isaatti namni naarra hin jiru. Mucaan xinnoo yoo harma dhabde naatti. Ijoolleen yoo waa tokko qaban ni naaru. Namni guddaan ni naaru. Harmootii abbootii ni naaru. Namni naarra hin jiru biyya lafaarraa. Garuu rakkoon namaa yeroo aaru jecha hin taane haasa'uusaa. Arraba keenyarraa aariirraa kan ka'e kan ba'utu waraanas fida, lolas fida, walajjeesuus fida, deebi'ees immoo araara nagaayyuu fida yoo waan gaarii haasa'u. Kanaafitu aarii balleessuu miti wanta nan barsiisaa jiru. Garuu aarii to'achuu. Anger management, manage goonaa. Aarii keenya to'annaa. Aariin warri adiidhamaa jedhu secondary emotion jedhu jechuun miira isa jalqabaa miti. Waan nu aarsutu dhokatee jiru. Amma yoo mataan isin dhukkubee gara mana qorichaa dhaqanii warri faarmaasiidhaa qoricha gurguratu dhimma isaanii miti hojii gurguranii dhiisu. Garuu gara dookteerotaa yoo dhaqanii mataan kun kan nu dhukkube coggaarraa irraa ka'uu danda'a, kadhee irraa ka'uu danda'a. Maalirraa mataan kun dhukkube jedhanii investigeetii godhu yookiin meeshaa baraatiin yookiin immoo ilaalchuma keenya irraa ka'anii yoo inni nu dhukkube keessa keenyaa fayyuu baate dhukkubi isheen nuti qoricha irratti fudhanne mataa keenyaaf jennee boris hin kaatu, iftaanis hin kaatu. Mataa dhukkubbii sana kan kaase maal jechuudha? Piraayimeri rakkina kan ta'e dhagna keenya keessa jira jechuudha. Akka kanaan aariin namaan jechuutu hundai maaltu aarse, maaltu aarii fide, maaltu jala dhokatee jira. Wanti nama aarsu maayin waan sana buqqisuu danda'utu nurra jiraata obboloota. Waaqayyoon waa gargaaru. Waan dhokatee jiru. Amma mucaan tokko fakkeenyaaf jenna walitti dadhabanii barsiisanii baratee digirii fudhatee achi deemee yoo hojii dhabe booddee aariitti deeme. Eenyutu akka ofitti sa'a biyya kanatti sa'a erga baratee hojii dhabe hin aaru. Aariin jalqabaa xinnoo mashee fooquudha irriteeti jedhama. Xinnoo mashee namatti dhaga'ama dhanna namaati. Inni lammaffaatti gaafa dhufu garuu frustration. Kan akka hojiin arganne na godhe, kan akka bakkaan bahu fiixaan bahu na godhe na dhowwee abaluudha yookiin nama kana yookiin diriijitii kana jedheetu isa galma ga'uu isa dhowwatu ol dabalaa jira jechuudha tokkorraa ka'e. Amma sadaffaa irratti immoo indignation jenna aarii waaqayyoo aaru waaqayyoon aaraa yesuusin aaraa deebi'ee kan seexanaallee beeku bora qulqulluun aaraa yeroo namni karaarraa jiru kan seexanaa qoranne baay'ee maqaa waaqayyoo aaru baara sanas miidhaa waaqayyoo qoratee namni aaru amma Musee waraqaa yoo dhaaltan Museen ijoollummaa isaatii ka'ee aara haati barsiisteef haati timteef bishaan irratti gatamtee haalli siyaasaa ni barsanaa gaarii miti kanaafi ani bishaan irratti si gateetuun ilaaluun kan mootii dhuftee si fuutee kan si guddisee anaadha. Jireenyi keenya sabi keenya harka bittaa jala jira miidhaa jira itti barsiisee guddise. Museen ijoollummaa isaatii ka'ee gaafa baree ka'ee na aara. Waggaa 20tti jeneraala ta'een waggaa 20 seera isaa gaafa qoratan waggaa 20 Itoophiyaa ishee kana tun ta'in ishee kan siyaasaa tun ta'in Itoophiyaa jechuun saba gurraacha Gibxii bichisiisee waggaa 20 nama bushaa turedha Museen. Garuu gaafa waggaa 40 saba isaa ilaaluuf gadi bu'ee jira hojii ergamoota boqonnaa 7 saba isaa ilaaluuf yeroo gadi bu'u sabi isaa akka waaqayyo bilisa baasaa godhee isa kaase waan beekan itti fakkaatee jira. Maal namni tokko aayiduu keessa namaa gaba tokko jedhamanii namni tokko aayidaa keessa namaa beekan jiran. Haa ta'utti beeku. Yoo an haasee namni keessa koo baruu danda'a. Yoo nan dubbadhe namaa gara. Museen sammuu masaa hubaddaa jeneraala mootummaa ta'eetu warra ijoollee Israa'el waggaa 100 cunqurse ta'eetu geggeessaa jira. Gara ijoollee Israa'el immoo gadi bu'ee sabi koo akkam bilisa baasu bareedaa jira. Haa ta'utti beeku. Indaa'u saba nama nu miidha jedhee yaada badisa bisu. Yeroo gadi bu'ee ilaalu maalu ta'ee jira sirriitti fakkaatee waan nama dhibu warri gooftaan isaa jechuudha. Inni Gibxi ijoollee Israa'el dhiibaa jiru
hirreebaa jira isa kana miidhaa jira Museen aariin boqqee fidee bile maal godhe isa booddee ajjeesee fidaalee jiraalee namni hin jiru ajjeesee shawaa jala dhossee waaqayyo dhiiga dhangalaasuudhaan bilisa naa baasee hin jenne anasitti hin dubbanne Museetti saba koo bilisa naa baasee Museen hin qoqqoobu akkamitti bilisa baasa kan jedhu sin erga waaqayyo nuun jedhee eessatti na ergitan gaafachuu kan keenya sin jedhee jechuudha Museen akkamitti bilisa baasa haasa'uudhaan dubbii waaqayyootiin bilisa baasa malee ajjeesuun bilisa ba'uun hin jiru waaqayyo nu haa gargaaru wal jibbuun bilisa ba'uun hin jiru wal irratti ka'uun bilisa ba'uun hin jiru waaqayyo dubbii isaatiin bilisa nama baasa bilisummaa caalu seexanaaf cubbuurraa bilisa ba'uudha namni cubbuurraa bilisa hin baane sanyiin cubbuu keessa jiru ofiiyyuu bilisa hin baane nama bilisa baasuu hin danda'u namni ofii isaa bitu nama magaalaa bitu caalaa jedhe namni of hin binne garuu biyyas bushee magaalaas bushee hin balleessa malee qabachuu hin danda'u isa duraa of bituudhaaf hafuurri waaqayyoo nu gargaara isa duraa of bituudhaaf dubbii waaqayyoo nu gargaara Museen miira isaan binne aarii makaa enda keessa dhiyeesse guyyaa yaraa booddee immoo yeroodhaan jarattii wallooti ijoolleen Israa'el hamoodha isaan walloon maaltu isinitti galchadhee immoo aari utuma ta'eeyyuu eenyutu nurratti si shoobee jedhanii waaqayyo moo nama moo eenyu nurratti si shoobee jedhanii dubbichi mootitti dhaga'ameera hin bane Misir biraas warra Gibsi biraas iddoo dhabee ijoollee Israa'el biraas iddoo dhabe gatii aarii isaatu kana kaffalchiise waggaa 40 mana Amaarootti galee jara keenya jeneraala ture mana mootummaa warra addunyaa bulchanii ture amma immoo gadi bu'ee hoolaa maatiif Amaarotissa waaqayyo kana namarraa kaasu utuu nama biraa biratti illee qaxarame wayya jara keenya intala isaanii fuudheedhaa fuudhe sottaatti jedhanii waggaa 40 guutuu yaada amma yuutaa yaara anaa durii jedhataa jechuudha jeneraala kaanii oolate suuti gadi bu'u gubbaa gadi bu'u waaqayyo kana namarraa kaasu garuu maalirraa kana godhee aarirraa kite waggaa 40 booddee waaqayyo gara isaa dhaqe waaqayyo nama gadi badama dhiisu maqaan isaa olumaatu yeroo waaqayyo gara isaa dhaqu lakkii adiidhaadhaan du'aadhaan caccaba jeneraala yeroo ture mogiidhaan ture waaqayyo namaa wajjin ta'uudha malee haasaan dhiyeessuu miti dubbii waaqayyo roba keenya duukaatu warra waaqayyo haasee haasatu waaqayyo nu haa godhu isa booddee ammas immoo yeroo waaqayyo itti Fara'oon gara jabeessaa seera boqonnaa tokko irratti Fara'oon gara jabeessaa sin dhaga'u ati garuu dubbii makoo dubbadhu waaqayyo itti illee Fara'oon sin dhaga'u inni garuu dhaga'u dheeraatee Fara'oon waan didee aarii isaa boba'ee jedhe namni aarii daree dheetti hin jiru direchuu gooti aarii isaa boba'ee waaqayyo qabbaneessa amma immoo seera ba'uu 32 irratti boqonnaa 3ffaa utuunni gubbaa jiru gaararraa kabuufuudhaa jiruutu ijoolleen Israa'el waaqa torbamaa tajaajilu jalqaban inni tokko waa'ee waaqayyootti inni tokko bu'aama fedha isaaniitti masaba kanatti waaqayyo namaa gargaaru maleessa amma gaafa gadi bu'u isa waaqayyotti kenne fidee dhufee maal godhee aarii gararraa qabuu hunduma seetti ishii godhee jajjabse kan inni wal lole waaqayyoo wajjin miti kan inni wal lole aarii jiru saba sanaa wajjin maal hojii qabu waaqayyoo cabsa waaqayyootti kenne aarii gaafa aarru namatti taasisuuf nu beeku aarii gaafa aarru waan goonu beeku namooti tokko bakkee ta'anii dhufaniitu lafa hojii taa'anii boosii isaanii jechuun tokko alaqaa isaanii taa'uu sodaatanii dhufanii gaafa mana ga'an ijoollee faana mana oolu dhufanii gadi gurguruu isaanii fadhiisan maal haadha dhufanii ijoollee ittiin dubbatanii haadha manaa ittiin dubbatanii waanuma xinnoo odaa kana ishee fuudhee as keessi maal hojii kana keessee ni balaa buusu. Dhugaadhaan kun keessumatti walii hirmina keenya waan ija isaanii badiisu malee ba'aamaan mirga dubartootaa miti garuu ba'aama irratti fe'an isin irratti dhugaa jedha ijoolleen da'uu asiin guddisuu biddeeniin tolchuu qoraan dhaqanii barbaadu inni immoo mana mootuun gaafa xiqqeessummaa fidee dhugaa karaa dubbatanii qabata yoo dubbatan dubbiidha garaa isaanii xaarii coraniitu bakka asii ijoollee cikaa asii biddeen tolcha asii walii tolcha waan illee si gargaaran jedhu maqaa gaddeerii fakkaata qabaatee isa kana ofitti guutanii deemu waan ta'eefi gaafa mucaan durbaa tokko na heerumatu inni heerumine waan kun hin argee dhugaa isaan maaliif erga heeruma akkas ta'e maal godhaa dhugaa
jechu magari lenye jewe zwendugo isandon are ko ne are do brati bana ko do ga fa arwango no bindu wa kinu agargaro mane ko iseto na isanga to ga fu thawadani ga man se terwam bade ga man se turwem bade ga indi ko ni mari ka ku ga ga ni da mane ma ka je da jechu ra mar ka te ni ga ga tire bulota kesubati akasa golojiti dubartoonni guyyaatti jecha kuma shantama qabu dhiirri kuma 25 qaba see kuma 25 alatti fidee gaafa boleettonni achi ga'anii guyyaami akkas ta'ee gaafa jedhan jedhee gara TV ilaalaa yeroo isaan naa silamee akkas ta'ee jedhan jedhee gara Facebook ilaalaa alatti obbaa barbaadde wajjin taphattaa manatti galtee na jibbitii na cuufte malee dhugaa isaa jechin jiru inni jecha midee waan itti haasa'udha jecha jora taa'eera Duguma berarti kalian juga fikir malu. Isari kau kena kuih dari siapa? Tapi tiba lagi bulu bang. Orang Arab pula tu. Dubarti ko wang mana seni di. Dubarti ab shadi mo mana se jarti है ना masih bodoh siapa teor badan ini di. Bala abu di kampus atiro baru wajib tabat tamal ko thawai ko te bala abu sdi. Yo nama ni deh. Mana tiga lagi sewa lu bujar kalau acu, negara jalan, ya aku bakal ada rumput tunggu. Ini berarti kan Kristian, aku nu bebas jadi bebas tak kau. Kita tahu miti, nama orang kalau kita mana mana sedia ada, jalan. Dua tiap syarat lima tu di, gana, Yerusalem ni nyaci silobas, Yerusalem marwah kena mati nasib. Amma gambar ya sare, waktu itu duban, riba si berapa ratus, nyata si berapa nyaci sama kan sahur di batu. Utu jaga nate selama tiga jam ini bakat. Saudara tiba kali mana aja sedang dua berapa maratin dulu. Waktu itu bina mati nama nak makan sahur fat. Jadi kali, amma gana makan dia dulu bertiap syarat tahu tu anggarasi. Selanya aja sih obas. Rafis ini gana makan dia kalau kita tahu tu zarang. Atau kita kasih. Amma buta dia kaya ada cukup. Anak apa boleh tu ni gana makan apa mana kesini tinggal dalam ini. Yesus, gal-gal itu gana makan sahur. Isini mo warira isa bakke tarta fideni jole ke senati baina darawat wa magayin wa aga kana musen wani yalla ne fude wa kayo dira dirita isa mo de sera na ko sa ko tamra ko correcti shamizo nimmo bukke kajelle shukudi kajelle rupi kajelle warra kajelle ma kajelle wa samu mangaro sanjina biju magar bumadu wa yahu bana ni barbar gedra sana ni barbar dabe tu barwate musen na jesiye Ari itu misalnya agak setiap kali itu, Yesus itu nama Yesus, wakil nama rakas mana? Ari itu baraknya kita, Ari jika tinggal kasa, Ari immune system kan berjalan, Yesus itu dukung dia akan menggoda, Ari nama berani nama dinumi dan dia bodoh terko, Ari nama biara tiada kali, Ari rakankan, makin ada nakanya orang ini makin ada orang kudu. Biden barang kita beranjak di dekat di jam sandu jiko tu sudah syukur tidak kamera Yesus. Amerika की नेशन का बर्बाद है बिदमा जोड़ना समारे तारो रकम खान कहीं ना कुछ शक्ति दमा जेसु ऐसा गलू मन डागर ऐसा गलू मन डात जिरे के सानी फिर नम्यारी डा वागोने हर्राफ मलेयरो इगर बाउंडंडो उगान सानिया दे उगान सादे मीरा सामो उड़ा डबुड़ा मन डात दो पोलिसी का दो मुझे आरी नमक जेसु सवगा उदमा का पंचीसी दुब्बी साथिन बिलिसबा सवाके कराने का बिलिसबा सवाके Wali marin beli sawakai. Ofi motu tade ari dan natega hawa kesa motu wakayo bakanga yejere. Ofi ke yunge kesine wagdas bias magalas nage kesunda de sujera. Wakayo garundo muda tenu dan sawakai. Isabode musen takesira la posani damaratti wakayo tu thasa ni januari rakan kai. Sabani tuna na jere siame karubute wakayo asa jere ni garusia na marubute Aronis musenis achuma tiaga. Guyya sana bishangar malaya wakayo inge yejere musena arida kadate arida gudate arida wambe ka gode sabisu alodala mapara wante biyaka kutigalan musen garu biyaka kutigalan mantu karatam bisi tajajila gudda be kama ari karatam bisi tajaji tonni ke jabayen ukuba matar rabwani ukuba chogara rabwani paralyze ditani namodi kenya biyi kenya baye wala jesajira minni ki kaye ayne sillase kaye dargi kaye wayane kaye ari numan to kojesa ari numan to koy nabi mo sa bacha serama nabi hama bacha hama hama nabi gari bacha gari ha kundi by principle
Islaamaa fi kiristaanaan qabu. Obboloota koo yoo namni isinitti dubbate maalitti dubbatte hin jedhina. Yesuus Kiristoos umarra taa'i yoo barbaadan achooti yaa butanii jedhe. Namni nu kabaje namni nu kabajuu dhiise Waaqayyo iddoo guddaa nuu kenneera. Gooftaan nu kabajeera. Maaliif na kabajuu dhidan jennee wanti nu aarsu hin jiru. Deebi'ees immoo center of attentionii miti nuti. Isa nuti hojjennu gooftaan gatii nuu fidee dhufa. Gooftaan gatii nuu kaffala. Nuti namni nuti jajes namni nu jajuu dhiises namni nu kabajes namni nu kabajuu dhiises Waaqayyo mucaa too jedhee iddoo guddaa nuu kenneera saba Waaqayyo. Garmalee aariin kaatanii mana keessa hin jeeqina waan ta'an jeeqina biyya hin jeeqina Waaqayyo saba isaatiif xabaqaa ta'ee dubbata. Wanta kana sirrannaan wanta kana dubarrannaan wanta kana jaarsolirrannaan Yesuus Kiristoos wanta kana ofirra dhaabe. Wanti sinaasee hamma dhukkubsatanii isin ga'u jiru wanta baay'een aariin adda jiti gaafa aariin adda kutu sirraas immoo aariin adda jita eegamaa biran dhaqanaa bira dhaqa waan ta'eedha. Waachira jirtu waaddaa jirtu loliisaan jibbaan hin deemin waan hundumaa hiikiiti. Namooti baay'een aariirraa maatii isaanii hiiku walii hiikuu hiikan ta'u ammas dhaqanyoomaa argu waan ta'eedha. Tinii garaa jira obboloota waan nu aarsu Waaqayyoo kadhannee iddoo laa buqqisu. Yeroo hin aarru hin jennu gaafa aarru arraba keenyarra harka keenya hakeewwan. Yeroo aartan dubbiin dubbatina yeroo aartan murtoon murteessina yeroo aartan yoo ta'u baate manaa gadi ba'aa deema waajjira jirtanii gadi ba'aa deema daqiiqaa lamatti namarraa gala. Yeroo aartan tarkaanfii tokko hin fudhatina daqiiqaa lama sadii sirraa gala. Murtoo keessan sa'aatii 12 eegala sa'aatii 12 booddee murtoo murteessitan namatti maa erga sirraa gale. Aariidhaan tarkaanfiin fudhatina tajaajiltoonni baay'een biyyi baay'een waldaa baay'een manni baay'een kan inni jeeqamaa jiru aariidhaan. Mana keenya gannata iddoo qabbanaa gochuu dandeenya. Biyya keenya gannata iddoo qabbanaa gochuu dandeenya. Horii irraa kan adda baane akka waliin haasofnuudhaafi namni meeshaan hin bitamu namni humnaan hin bitamu namni jaalalaaf nagaadhaan keessaa bitama saba Waaqayyoo. Yesuus hangafa nagaati. Yesuus abbaa nagaati. Nagaan mana keessaniif haa ta'u. Nagaan waldaa keessaniif haa ta'u. Nagaan biyya keessaniif haa ta'u. Obboloota koo nama biraa dhorkuu hin dandeessanii ofii keessan garuu bituu dandeessu. Hafuurri Waaqayyoo Galaatiyaa 5:22 ijisaa ija of bituuti. Self control of bituu dandeenya of bo'uu dandeenya. Akkuma sila warqeelarraa nu dubbifame dubbisee irraa fudhatanii dabarra 1:15 firdii kan Waaqayyooti. Hin darbee hojjeta Waaqayyo iddoo kee. Namni sitti bu'ee namni sitti balleessee namni nagaan ba'uu hin jiru. Waaqayyo iddoo kee darbee siif fayyadamaa. Kanaaf aariidhaan naannoo keessanii jiikina inni nama nagaati inni nama Waaqayyoo inni nama karaa nagaa deemuudha. Yoo jedhamtan Waaqayyoo ulfina laattan dhuguma isinirraa Waaqayyo ifa namni Waaqayyo irraa mul'ate immoo salphatee nafu saba Waaqayyoo. Eegumsa galateeffadhaa galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafan barumsa kana barannaa aarii keessan hamma iskeelii kudhan waan nama kan maraadhinaasaa kan haaseen fitaa yeroo waa tokko sitti tuqee xinnoo isin aarsuuf ka'u ofirratti baraatii waan isin aarsuun irraa fagaadha. Yoo danda'ame waan isin aarsuun iddoodhaa kaasuu yaala. Sadarkaa hamma 5 gadiitti iskeelii gaafa baafnu kontirool gochuu dandeessu. Yeroo namni isin arrabsu garbicha baa'u kan jiru biyya lafaatti dhiibnee dhufne namoota Waaqayyooti. Isaarraa deema isaarraa fagaadha namni sun deebi'ee dhufee dhiifama isin gaafata. Anutuun lallabuu reebameera. Anutuun lallabuun hin bikeenaa arrabseera. Anutuun lallabu wanti meeqa ta'e tokkoon isaaniitti deebifne maaliif barumsi kun jireenya bona jijjiire waan ta'eef. Isaantu gaabbee dhufee dhiifama na gaafata. Deebi'ees immoo hangee keessaadha keessaa ol ba'ee jira malee qixxee mana namaatti gabbu'een namaa wajjin waliin arrabsu waliin lola. Qaawwanni yoo ulfaatu keessaa ol ka'eera keessaa taphachira ol ka'e. Ani miila dhiquu gootiin malee nama caalee miti jechuu gootiin gadi jechuu gootiin warra tajaajilutu na caala saba jirutu na caala. Amana samanuu baatu namni Waaqayyoo fakkaata kabaja qaba obboloota koo. Namni maashinii miti dookterii Asamaariyaa akkinni waan ta'eef kabajama miti. Namni Waaqayyoo miti fakkeessee waan uumeef kabajama obboloota. Hiyyeessi sooressa ta'a sooressi hiyyeessa ta'a. Wanti baay'ee wal darbu warri aboora jiran baay'eetu gadi bu'ee qaanee warri aboo qabne immoo namoota baay'ee qaboo qabaata. Biyyi lafaa ol kaaftee gadi bu'u Waaqayyo garuu ol lufaasaa deema. Maqaan isaa bara baraan ol faatu. Kanaaf ulfina namarraa barbaadu namni waan barbaade haa jedhu namni waan barbaade kuma sanitti haa qabu. Aarii posiitiif enerjii godhadhaa. Helsi hangiriini aarii karaa nagaa maal godha sanitti fakkaate yeroo namni nuti uffatu nama sanaa wajjin wal loluutu hin ta'in isa namni sun itti uffatutti qabe ofirraa harcaafne yoo waan inni itti nuti uffata ofirraa kaasne bukkee darbaaneera. Malee waan hin taane haasofnee waan hin taane jennee nama lolaa gaafa deemu
ofii keenyaa hin miidhamna, nama sana hin miina, mana keenya waldaa keenya biyya keenya miina. Saba Waaqayyoo adaraa sinan tarbisin saba baay'eedha. Biyya kana jijjiiruu dandeessu, Amboo jijjiiruu dandeessu, Oromiyaa jijjiiruu dandeessu. Karaa aarii dargaggoonni keenya aariidhaan waan tokko jijjiirre aaruun isaanii dhugaa qabu. Garuu aariidhaan ka'anii dhugaa sana jijjiirre ofii dhumaa jiru. Har'a garuu du'i nurraa haa ta'u maqaa Yesuus. Barumsa kana baradhaa, gara barumsa kanaatti deebi'aa. Al tokko namni nutti himu yoo ta'e nama lakkootti nan aaraa wanti jennu hin jiru. Aariin kennaa miti, uumamaan miira mo'uu dandeenya. Akka Musee karaatti nafnu gooftaan galmaan dhugaa jabaadhaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha, gooftaan isin haa eebbisu. Gooftaadhaaf